Shalom nagaa waaqayyo waaqa jiraata dachaa dirra baay'ate isiniif haa ta'u jaalatamtootaaf kabajamtoota hordoftoota yuutuubii keenya yuutuub waldaa hiikamsaa akkam jirtu nagaa keessanii waaqayyoon nagaa keenya ta'e bara baraan maqaan isaa kan eebbifame haa ta'u baga nagaa keessan taatanii inni nu gargaaree nagaatti nu eegee kana nu kenne haa eebbifamu egaa waaqayyo nu gargaaree nagaa guutuu nagaa irraa faa qabnaa tole egaa obboloota koo waldaan keenya waldaan yuutuubiin waldaa hiikamsaa bagattiin siniin ga'ee guyyaa yaadannoo dhalachuu fayyisaa keenya mootii waaqaaf lafaa hangafa waan hundaa gooticha leenca golgoota isa ta'e Kiristoos Yesuusin guyyaa dhalachuu isaa yaadannoo isaatiin baga siniin ga'ee siniin jetti baga wajjumaan geenye akkasuma hordoftoota amantaa kiristaanaa maraaf baga geessan siniin jennaa gooftaan baraaf jireenya keessanaa eebbisuu egaa ayyaana sababeeffattee walaloo mata dureen isaa Yesuusiif dhalatee uumama fakkaate jedhu qabadhee waldaan hiikumsaa isa sin affeerte qabadhee fuula keessan dhufeera waaqayyo baraaf jireenya keessanaa eebbisuu sana dura garuu obboloonni keenya jalqabarraa kaatanii amma har'aatitti laayik gochuudhaan sabiskiraayib gochuudhaan akkasuma sheer gochuudhaan yaada qabdan irree koomaantii jala keessanii nu jajjabeessuudhaan nu bukkee dhaabachaa kan turtanii maqaa yuutuubii kootu waldaa hiikamsaatii fi maqaa kun galatoomaa isinii jechuun barbaada waaqayyoon baraaf jireenya keessanaa eebbisuu eebbifamaa ulfaadha ayyaanni waaqayyo isiniif haa baay'atu isa sinuuf gootan caala sinu bukkee dhaabattan caalaa waaqa isin bukkee haa dhaabatu siniin jenna dhugaadha deemaa hamma handaara lafaatti dhuga baatuu koo taanni jedhame suni dubbiin sagalee waaqayyo karaaf kallattii kaminuu hin hojjeta amma ammaatti nu bukkee dhaabattan nu faana kan turtanii waaqayyo isin haa eebbisu siniin jenna ulfaadhaa siniin jenna ammas immoo adaraa laayik gochuudhaan sabiskiraayibii fi sheer gochuudhaan dhaloota biraan keenya biraan nu ga'aa sagalee waaqayyoo kana akka itti fayyan jireenya caalutti akka darban fayyina caalutti akka darban karaa Kiristoos Yesuus abbaadhaan akka wal argan akkasuma gaafii baroota baay'ee kan isitti dhiibboo baroota dheeraa kan isitti karaa Kiristoos Yesuus hundumtuu danda'amaadha waan ta'eef furmaata akka argatan sheer godhaa biraan nu gaadhaa waaqayyo immoo hojii isaa hin dhaabne hojjechaa jira maqaan isaa bara baraan kan eebbifame haa ta'u egaa gooftaan koo baraaf jireenya keessanaa eebbisu ayyaana sabeeffannee walaloo sin affeeruudhaaf fuula keessaniin jira gooftaan koo galataa ulfina isaa fudhatu utuu sheeriin godhinna bira dabarraan baay'een isin komadha garuu baay'een immoo isin jaalladha gooftaanis na eebbisu mee walaloo keenyatti dabarra. Yesuus nuuf dhalatee uumama fakkaateedha mata duree walaloo kooti. Ulfina isaa dhiisee waan hundaaf callisee uumama fakkaatee nu oolchuuf dhalate uumama fakkaatee nu oolchuuf dhalate uumama fakkaatee nu oolchuuf dhalate. Waaqayyo abbaa dhiisee nu gidduu buufatee cubbuu keenyaaf jedhee goorannoo filatee kunoo nuuf dhalatee fayyisaan addunyaa jireenya nuuf dhufee qooda du'a keenyaa jireenya nuuf dhufee qooda du'a keenyaa wallaalaa fakkaatee seene mana keenya wallaalaa fakkaatee seene mana keenya wallaalaa fakkaatee seene mana keenya jireenya nu barsiisuuf daa'ima fakkaatee guyyoota lakkaa'aa seericha raawwate samiin banamee fi abbaansaaf dubbate samiin banamee fi abbaansaaf dubbate kuni ilma kootii isa jaallatamaa waan hundumaa dhiisaa isatti amanaa kuni ilma kootii isa jaallatamaa waan hundumaa dhiisaa isatti amanaa waan hundumaa dhiisaa isatti amanaa waan hundumaa dhiisaa isatti amanaa. Eeyyen Yesuusee koo atiyyuu jaalalaa sinnuu dhufe malee alattafneemsila sinnuu dhufe malee alattafneemsila kanaaf dhugaa baanaa akka nuuf dhalattee kanaaf dhugaa baanaa akka nuuf dhalattee iddoo gaarii dhiistee xuraa'aa laphee koo jaallattee filatte kanaaf dhugaa baanaa akka nuuf dhalattee iddoo gaarii dhiistee xuraa'aa laphee koo jaallattee filatte iddoo gaarii dhiistee xuraa'aa laphee koo jaallattee filatte. Nu oolchuuf fakkaattee nama sanyiin qabne sanyiin qaba jettee ittiin of hin jenne nu oolchuuf fakkaattee nama sanyiin qabne sanyiin qaba jettee ittiin of hin jenne sanyiin qaba jettee ittiin of hin jenne hundaaf fira taatee gargar takkaan qoonne hundaaf fira taatee gargar takkaan qoonne dadhabaa tirsitee bohaarraa mimmaa naqxee jaamaa fi jabantee kooboo qajeelchitee naafa diriirsitee beela'aa nyaachistee kan daaretti uwwistee warra kufan kaastee jooraaf mana laattee du'aa boollaa kaastee kunsiin siree baatee kufaansiin dhaabatee kan bade barbaaddee dheebota obaaftee dadhabaa gargaartee hojii kee hundumaa fedha abbaa guutuu jaalalaan raawwatte kan bade barbaaddee dadhabaa gargaartee hojii kee hundumaa fedha abbaa guutuu jaalalaan raawwatte fedha abbaa guutuu jaalalaan raawwatte
cubbama haasofsiistaa warra karaa wallaalee marartiin kan kee adda hammana yaadu caale. Samaariyaatti gortee dhoksaa ishiifatti baastee lubbuu ishiif jireenya laattee dhuga baatu kee goote. Samaariyaatti gortee dhoksaa ishiifatti baastee lubbuu ishiif jireenya laattee dhuga baatu kee goote. Lubbuu ishiif jireenya laattee dhuga baatu kee goote. Iyesuus, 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 Iyesuus. Yaa buddeena jireenyaa, yaa fira cubbamtootaa, ati nuuf wabii keenya. Yaa buddeena jireenyaa, yaa fira cubbamtootaa, ati nuuf wabii keenya. Ati nuuf wabii keenya. Firoota kan kee keessaa dhugaadhaaf iddoo dhabdee lubbuu keenyaaf jettee fakkeessadha jedhamte ati ilma waaqayyootii takkaa samuudaa hin qabne hafuura abbaa biraa nu oolchuudhaaf ergame. Ati ilma waaqayyootii takkaa samuudaa hin qabne hafuura abbaa biraa nu oolchuudhaaf ergame. Hafuura abbaa biraa nu oolchuudhaaf ergame. Hafuura abbaa biraa nu oolchuudhaaf ergame. Yaa oolchaa lubbuu koo, si beektu lubbuun koo, hin dhoksu dhugaa kee. In dhoksu dhugaa kee akkanaaf dhalattee iddoo gaarii dhiistee xuraa'aa laphee koo jaallattee filattee nu gidduu buufattee du'a nu oolfatte. Nu gidduu buufattee du'a nu oolfatte. Ati bee guddaadhaa, guddaa gurguddootaa, fira keenya taatee furii cubbamootaa. Atammas guddaadha du'arratti mootee guddummaa kee argee dirreen diinaa ontee. Atammas guddaadha du'arratti mootee guddummaa kee argee dirreen diinaa ontee. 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 Atammas guddaadhaa ulfinaan mul'attee yaada abbaa raawwatte. Atammas guddaadhaa ulfinaan mul'attee yaada abbaa raawwatte. Sitti eenyutu falmaa yaa Waaqa amanamaa, al takkaan sakattaataa yaada garaa namaa. Hojii kee ajaa'ibsiifadhee galgal ani yeroo hundumaa. Hojii kee ajaa'ibsiifadhaa ani yeroo hundumaa. Gaarummaa kee argee galgalaaf ganamaa. Gaarummaa kee argee galgalaaf ganamaa. Gaarummaa kee argee galgalaaf ganamaa. Dhuftee narraa bantee cufaa addaam cufee karaa jireenyaa nuuf arginee siin dukkanni keenya ifee. Dhuftee nurraa bantee cufaa addaam cufee karaa jireenyaa argannee siin dukkanni keenya ifee. Karaa jireenyaa arginee siin dukkanni keenya ifee. Karaa du'aa onsitee jireenyaan nu boonsitee kanaaf nama fakkaattee jechoota baay'ee baattee dhugaa kee yeroof dhabdee maatii keef orma taatee hedduunaaf gidirfamte falmitee nu oolfatte gaafa ati nuuf dhuftu duuti koo nurra darbee galatoomii Yesuus koo ansiinaan abbaa argee. Galatoomii Yesuus koo ansiinaan abbaa argee. Jetti walaloon koo kana fakkaatti. Waaqayyo baraaf jireenya keessa na eebbisu. Obsaan akkana dhaggeeffatan abdii guddaan qaba. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa ulfaadhaa. Jaalala Waaqayyo keessatti yoo Waaqayyo jedhee waldaan keenya barumsa bal'aa, tajaajila bal'aa, sagantaa bal'aa qabatee fuula keessanitti beesin tajaajiluudhaaf qophiirra jira. Adaraa ammas jaalala Waaqayyootiin subscribe, laayikii fi koomaantiidhaan nu bukkee dhaabadhaa. Akkasuma yoo dhaggeeffatan adaraa keessan amma xumuraatti dhaggeeffadhaa. Dhaggeeffachuun keessan nuuf waan guddaadha. Gooftaan koo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Egaa walaloon koo kana fakkaata. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Yoo Waaqayyo jedhe isa caaluttis darbuuf jirra. Dubbiin sagalee Waaqayyo akkuma dubbatu gooftaan isa caalutti nu dabarsa. Bara nagaa, bara gammachuu, bara itti boojuun isiniif deemu, bara itti karaaf kallattii hundumaan jireenya hafuuraatti milkooftan isiniif haa ta'u. Gooftaan foonittis hafuurattis dachaa dirriba isiniin haa eebbisu. Eebbifamaa ulfaadhaa. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Shaaloom shaaloom.